osoo ilma abbaa gadaa jennu kan Minilik taate osoo Oromoo siin jennu qaata amaaromte Abiyoot Ahmadii amma abaaramte. Siidaa Minilik haaromsite kan abboo harka muree ayyoo harma muree Oromoo kumaatamaan labeetaa cicciree. Minilik faarsita kan Oromoo fite haadhaaf ilmoollee kophaa baasee dhiiga xuuxee fite. Gootonni Oromoo meeqaatamii meeqaa kan Amaarra fite tokko maqaan kaaftu Abiyoot takkallee Oromoon fakkaattu. Gootonni Oromoo kan siidaan dhaabbatuuf kumaatama jira. Ati immoo dagattee siidaa bineensota haaromsutti kaate Abiyoot Ahmadii sila ni dhamaate. Kaleessi deeggarree nu ceesista jennee si jala facaanee qomoo kenna jennee harka si kennannee bardura nuun galle. Qeerroo itti dhabnee angutti si baasnee harmeen Oromiyaa kan garaa si nyaanne Abiyoot Nafxanyaa Diqaalaa Wayyaanee Abiyoot Nafxanyaa Diqaalaa Wayyaanee.